Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillahi. Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya kabajamoo TV Hamilton, akkam jirtu? Qophii imala jedhu irra jirra. Qophiin imala jedhu qophii addaati. Qophii addaa wanni godhu waan addaati. Waan biyyattii Itoophiyaa kana keessa hin jirre isinitti himna. Maaltu hin jirre laata Itoophiyaa kana keessa yoo jettani, ideadha. Namni tokko waan mata duree namni namaa qopheesse namaa kennu ideadhaan jiraata namni. Ideaan namaa kuni, ideaan namaa wani waan namni itti haajomu, waan namni silaa ni godhan jedheetti haajomu ammoo nu bira taa'ee nuti gochuu hin dandeenye. Achuma dhaabbu abbaa dalagaa qabna. Waan namni agartee yoo hojjetan wama nama bira jiru tokkotti hojjechuu dhabuu mala. Kuni maal inni qophiin guyyaa har'aa godhamaa jiru, qophiin guyyaa har'aa godhamaa ture keessaa isinitti himna jenneeti. Qophiin sun maal inni? Qophiin sun qophii addaa tokkotu iyyuu guyyaa har'aa naannoo Hararii kee Harargee keessatti kan inni ta'e qophii dinqii wayiiti, qophii bareedaa wayiiti, qophii namni gara fuulduraatti naannoon qoteen bulaa naannoo biraa yoo argate siraatti fayyadamu. Inni sunis amma yeroo tokko akkuma beektanu sirna duraanii jenneetu dubbannu, sirna duraanii dabre kana keessa darasaa wal keessan deemin namni yeroo toftaa kitaabatti baasanu, yeroo toftaa kitaabni bakka tokkorraa bakka tokkotti hin qara'amin yookaan immoo akka kitaabatti hambisanu yeroo kamiinuu malli jira beekaa. Akka hambisan yeroo barbaadan malatti baasu. Maal jedhuuni? Darasaan tokko darasaa tokko keessa deemee kitaaban qara'in yookaanis immoo manjaa fi qaadii fi mattaawoqiyaa fi eessa dhalattee eessa yaa waraqatatu irraa amanamaadha. Biyya keenya kanatti namicha caalaa waraqatatu amanamaadha. Amanamaa ta'eeti miti, maal jennaan hin barbaadamini, wantichatu na ajajamini malee waraqanni koppiidha. Koppiin namarra originaliin jira, originala dhiisanii koppiitti hajamu jechuun haasaa yaacoo sakkeeraa jedhama akka naannoo keenyaatti. Daawwattoota keenya kabajamoo, wanni hadhaa ta'ee maaddaa haraashii jarri jedhanii baasanii, maaddaan haraashii kun yeroo hunda rakkootu waa dhala. Namni tokko doonii baasuudhaaf bahararra tarkaanfachuu beekuun isatti himuu qaba. Yoo doonii irra dhaqee qofitti baharii doonii baasa, yoo bahararra dhaqee qofitti, yoo qullaatti hafe uffatatti haajoma sana booda jirbii dhaabuun sana booda dhaqa. Namni makiinaa deemuun bakka tokkorraa bakka tokkotti deemuu rakkataatu uumawaa. Yeroo kamiinuu bal'ataa waa uuman beeku biyya lafaa kanarratti. Yeroo kamiinuu namni itti qanani'e soogiddaan nyaataan mi'eeffachuu nama afaan itti bushaa'etu barbaadee argata. Ilma namaati nama waan ta'eef. Namni wanni uumamee namni uffatu kun, wanni namni bareeffatu kun, wanni namni itti haajamu kun, wanni namni qilleensa haajamu kun hundi isaatu warri teermoomeetirii baasan qilleensa maaliin, warri oksijiinii baasan ukkaamamanii rakkataniiti oksijiinii namaa barbaachisu kana maaliin oomishana jedhaniiti, warri firiijii baase nyaata jalaa uwwe, warra biyya uwwaatii jechuudha. Yoo biyya uwwaan dhaqeen namni firiijii hin baasu. Firiijii warri baase sun warra biyya owwaa dhaqetu firiijii baasa. Akkuma kana rakkataan yeroo rakkanne rakkinni yeroo hunda waan nu barsiiftee dabarsiti. Namni yeroo naannoo bineensaa keessatti bineensi cinqe wacaafaa baafata. Wacaafaa baafatee wacaataa kana faa kanaan halaalatti bineensa ofirraa dhaha. Halaalatti bineensa ofirraa dhaheeti faccee akka naannoo keenyaatti, akka naannoo gadiitti immoo wacaafaadhaan bineensa alarraa eega. Utuma akkana jiru waan wacaafaan hin dandeenye dhufe. Maal inni? Diinni guddaan ilma namaati. Ilma namaa kana maala godhamu? Dhokatee deema, namooma dhoskatee deema, guyyaa uffata uffatee nama fakkaatee deema. Kanaaf halkan deeme mana namaa cabsa, mana namaa godha miti. Kanaaf maal itti baasan? Itti yaadanii rakkatanii yeroo jedhan rasaasatti baasanii jechuudha. Rasaasatti baasanii kan halaala waa dha'u dhadhaabatee isatti dha'u. Yeroo diinni yoo weeraruu fi weeraraa miti, namni jalqaba meeshaa baasu weeraramaadha malee. Rakkataadha yeroo baay'ee kan meeshaa baasu warra rakkate. Kanaaf daawwattoota keenya, maal haasa'uu deemta yoo sinnaan jettan, madda haraashii jedhaniiti guyyaarraa qotee bulaan maaddii baafate. Maaliif darasaa yeroo hunda biyya keessa deemee inni Jimmaa Harargee dhufee, inni Harargee Jimmaan dhaqee, inni Walloo Harargee dhufee, inni Harargee Walloon dhaqee, akka durii sana wal keessa deemanii eda rakkoon akkanaa dhufaniiruudha yeroo jedhanu, ganda shee adamtuudhaatti maal baasanii? Qotee bulaa waa qaraasisuu jedhanii maaddaa qotee bulaa jedhanii gabbaasan. Maaddaa qotee bulaati exactly akkana. Maaddaa qotee bulaa maaliif bahe jennaan, bakka silaa darasaan keessa deemee dhaqee qariyaa qara'ee qariyaa fudhatee taa'ee kitaaba qara'u ofumaa jaraatii qotee bulaan maaddaa baafatee quraana irraa jalqabe. Haa ta'u, waan gaarii tokko jalqaban. Maalinni bakkuma jiran sanatti akka diiniin tikfamu. Amma warri itti amanu itti dhufutti bara kanatti diinii tiksuunis waanuma tokko beeke. Amma dhiirti dhuftee bakkaan gaattutti kan viizaan godhattee, wallaahi ati quwwaan kan kee kan hunda caala jettee namatti himtu dhuftutti, namni namaa eegu akkanatti qopheessan bara. Maaddaa sa'atii subixii salaatanii gadi bahaniiti hamma sa'atii 3 walakkaatti maaddaa haraashii jedhanii, maaddaa qotee bulaa jechuudha. Inni kaan faraayida qaraa, inni kaan fiqee qaraa, inni kaan tafsiira qaraa, inni kaan tajwiida qaraa, inni kaan maaddaa gurguddaa waa jedha gandi sun. Osoo qaraanuu guyyaa irraa nama 2000 fi ijoollee faraayidaa ilmi hamma faraayidaatti lettee qaraati, ijoollee fiqee qaraati, manguddoo haadha ilmaanii, ijoollee asitti hoosifatan, inni isiin harkatti rafte achuma rafti, jara bira saleenii buufatanii. Maaliif jennaan qotee bulaadha, qaryaa mana namaan taa'u, mana ofii taa'u, mana ofii keessa dhufu, sa'aatii subii salaatanii bahu haadha manaaf abbaa manaa bira jira. Hamma namni gadi ba'ee orraafatee, aduun argamee, lafti qophaa'ee, waan nyaatan qopheeffanii faxara faxarutti kitaaba qara'u. Subii booddee kitaabni qaraamee amma sadarkaan jarri irra jiru sadarkaa mas'alaa darasaadhaa deebisu. Sadarkaa guddatanii lakkii faraayida bakka kana jallifte, lakkii fiqee asii jallifte, lakkii kana jallifte jechuu ba'aniiru. Amma dura qotee bulaatu darasaa waa gaafatee jennaan darasaan itti hima. Amma qotee bulaatu darasaatti waa himuu jalqabe. Qubsiisuu maal jechuudha? Maanawiyyaan isaa eenyummaa nama tokko yeroo inni qubsiisee taa'ee akka inni kitaaba qara'u godhu wahi keessa jira jedhu, sammuu namaa keessatti waa ijaaraa jiranii. Jamaal Aliyyii kanatti aansa isiniif haa dubbatu. Jazaakumullahu khairan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warra biyyaa isa. Warra biyyaa isaa ta'u namni si eega, Mubaarakiin hin beeku. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya. Sababni nu asii waa dubbannuuf namni nurra beeku dhabameeti miti. Namatu iyyuu warra waa beeku jedhee nu biratti nanuma haasaa jirra malee dhiirri nurra waa beektu guuttee jirti. Maashaallah, beekama. Gurbicha wayiin keessa beekaayin Mubaarak kenni jeeni. Mubaarak nama jabaadha, inshaallah dubbii isaatis arguuf teessanii. Beeyta, dubbiin reefu ati jette, namni rakkatee waa baasaa keette san, Oromoon duraanuu oguu makmaaktu keettu nama deegee fi nama deemeetu waa hubataa, waa barataa jedhan. Namni waggaa deemee waa hedduu barata. Rabbiin ukkiju Quraana isaa keessatti: أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Maaliif dachii rabbi tana keessan deemne, gurra wayin dhageessan argattanii, ija wayin agartan argattanii, qalba wayin hubattan argattanii, duraanis numa qabdaa beeki. فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. إجينا ما بيتو تقباتا وصون تين تخيساتي يجي ربين. Kanaaf deddeemuu kana keessatti wayii hubatanii, nama kee bartaa, waan kee bartaa, uf bartaa, maaliif akka rabbiin addunyaa tanarra si fide, maalitti akka deemtu, garam akka deemaa jirtu, ati maal akkam taate, hawaasa keetiifuu maal akka taateewu nama deemee waa hubataa. Har'a magaalaa Finfinnee irraa kaanee kiiloomeetira 500, kiiloomeetira 500 qaxxaamurree bakki har'a jirru, bakka oolamuu qabdu oollee, bakka dhaqamuu qabdu dhaynee, abbaa ulamaa'ii, abbaa sheekotaa, akaakayyoo keenya jechuu malee abbaa keenya jechuu qaqaanfannu, sheeka keenya, sheeka guddaa, Sheekh Adam Tuulaa, rabbi umrii isaan haa dheeressu, keessatti muftii Oromiyaadha, nama waggaa 70 ol ilmi islaamaa barsiisan. Ammoo waan addaa qabu sheekichi kun, waan sheekotii biraa biratti hin argin isa biratti agarree takka, namuma isa jaalatu malee nama isa jibbu agarree. Yeroo sirna dabre keessatti tumamaa, hidhamaa, gaafa miila kana jala osoo tumanii halloo miila jalaarraa kaasan qabanii akkasitti as gahanii, yeroo isaanii tana keessatti xiyyeeffannoon barattoota qofa irratti hin xiyyeeffanne. Xiyyeeffannoo isaanii walakkaa ummata qotee bulaa irra godhaniiti walakkaa darasaa irra godhan. Yeroo hedduu sheekotii wanni dhaaman narraa laalladhaa, darasaanis warra bira jiraatan san namni naman galatoonfanne rabbi nuun galatoonfatu ka jedhanitti barsiisa dirqama irra godhan. Ni ari'an fa'a, nama warra qaari'aan barsiifne ni ari'an. Dirqama warra qaari'aa barsiisuun, warri qaari'aa sunis barachuun dirqama. Akka kanatti bifa kanaan guyyaa har'aan tanaa ummata gabaree, warra dachii qotu, ilmi islaamaa faraa'ida har'a yeroo har'aan tana addunyaa keessaa dhabamee jiru, kan namni isa beeku muraasa, 100 keessaa 1. فإنه أول علم يؤخذ في الأرض حتى لا يكاد يوجد. ورشو على دبتن dura ilmi nama keessaa dhabamtuuti haganumaa ni jira ajaan takkatti kajaan san barsiisanii, haawwan, shamarran, manguddoon, dargaggeessi guyyaa har'aan tanaa mataarraa faraa'ida waan sun inda rijaal 10, dhiirarraa warri nama dhaalu 10, ilma ilma ilmaa, abbaa abbaa abbaa, obboleessa ilma obboleessaa, adeera ilma adeeraa, jaarsa kee bilisoomsaa, akkatti dhiirarraa haganaan nama dhaala. Alaa xariiq ikhtisaaritti 10, alaa xariiq basxii irratti 15, yaani akkasi qaraayisaa oolanii tokko tokko namaa beeka, namni hundi hin beeku. Maaliif? Maal isaa afaan faranjii haasa'u jira jaan yoo amma waan faraayidaa keessatti seene namni hedduuni. Masaalaan meeqarraa kaayamti jechaa oolanarra kana dhaggeeffachaa oollee Sheekh Amiin Ibroo alhamdulillah baguma dubbiin nutti asin qaceelin isinaa nu gaafatanii salphannee jee. Achi dhaynee dhufnee waa hedduu hubannee waa hedduus agarree deemuun wayi nama barsiifti, deeguullee wayi nama barsiifti. Nama waa dhabeetu waa dhaban malee laga gaman ce'u, waa dhaban malee nama fi hin beekan. Rakkoon bagan rakkadhe jee jaan namichi kiyyaas bare ka kiyyan ta'inis bare akka gartee sa'aa jee jaan sa'aatu hallayya qaaree bara sa'aa miti dubbumaa jee. Bagaan kufees bagaan ka'ees ka teephaan na fiigu haadaan na fiigus bare ka ableen dhaqqabadhaa jee na fiigus adda baree jee jaan. Rakkoonis wayi nama barsiifti, akkasuma deemuullee wayi nama barsiifti. Deemicha keessatti beektaa ilmii kitaaba keessa hin jirreetu deemicha keessa jira. Maaliif jennaan deemichumaa duraanuu namni onni deemuuf barnootaaf deema, waa qorachuuf deema, waa hojjechuuf deema, wallaannachuuf deema, ummata ifii da'awaa godhuuf deema, achii waa qaba jee niyyatee deema. Nutu amma kiiloomeetira 500 hoggaa kaanee as dhufne waan as dhufneef laala karaa fageenya kana karaa dheeraa kana qaxxaamurree kanaaf gammachuu guddaa nu dhagame, gammachuu santu nu haasofsiisaa jira. Namni hoggaa gammadee beeki bakka seenuunii fi bakka bu'uun beeku. Bakki amma jirru kun daawwattoota keenya Dhangaggoo jaaniini, magaalaa Dhangaggoo jaaniini. Karaa kana ni gartan akka jawweetti kan naanna'u gamanaanis as hogguu dhaabbatte jiha afraniin bakka silaa taa'anii eeggatan bakka eegani gaara gamaa gartaa, mirga gartaa, fuuldura kee gartaa, duuba kee gartaa, bakka bareedduu karaa makiinaa irraa hagan ol baanee jirra. Bakki tun bakka seenaa qabdu. Dhangaggoo wanni jedhaniiniif jaan muka tokko jira ka dhangaggoo jedhaniini. Dur namni biyya tana qubatu, naannawa kana namni qubatu Afran Qalloo. Afran Qalloon ilma Bareentooti. Ilmi Bareentoo sun ilmaan hedduu qabaa. Bareentoo ijoollee afur qabaa. Ijoollee afran san keessaa Daga Oborraa, Daga Ala Baabbile Oborraadha. Jara akkasuma wanti dogoggore egaa ilmiin taarikaatu nama dogoggorsiifti. Qalloo jechuu kiyya, qalloo Afran Qalloo jaaniin. Qalloo ijoollee afran qaba. Qalloo ka Bareentoo, Bareentoo ka Oromooti. Gaafa Qalloo du'u ijoolleen isaa awwaaluudhaaf kaan Baabbilee gad jira, Dagas gadii tana jira, olii tana alaa jira. Oborraan asichi ol jira. Asitti eega olii tanatti karaa qullubbii kanatti eeganii qullubbii wanni qullubbii jaaniiniif jaan. Dur namni akkan shuruuf kooyne qaroomina dur keessatti nama waggaa inni du'e goggoysanii yeroo dheeraa tursiisuuf qullubbiitti dibanii. Qullubbii wanni qullubbii jaaniiniif achi qullubbiitti dibanii jaanichitti. Qullubbii takkaa takka tortoru. Qarsaan wanni qarsa jaaniiniif muka dur dhagaadhaan dhagaa qarsaa jaaniini jira qablee kan mukaan murachuu ta'u. Achi qopheeffatan kan achiin qotan. Dhangaggoo immoo wanni dhangaggoo jaaniiniif akka biyya tanatti dur gaafa osoo huccuu dura muka kana wal qixxeessanii nama jala naqanii gubbaa naqanii qarqabanii saniin hidhan hoggaa awwaalan akkas saniin godhanii saniif bakka tana dhangaggoo jaaniini. Bakka Qalloo dhangaggootti godhan, bakka Qalloo qarsaa qopheessaniif, bakka Qalloo qullubbiitti diban. Akkasumatti deemee isin karaa kun maayaa kanatti awwaalamee jaan hoggaa himan oduu wanni kun waan fagoo waan yeroo dheertuuti. Lafti tun lafa seenaati. Maayaa guddoo maayaa xiqqoo jedhanii jiranii haroon tun illee amma haroon maayaa tajaan tuni haroo maayaa jechuudha. Haroo isa saniiti, haroo manguddicha saniiti maayaa ka jaaniin jechuudha. Maayaan qawmiidha. Maayaan uummata guddaadha. Maayaan uummata loltuudha. Maayaan uummata namni takkaa takkitti lolee injifatee hin beeku. Maayaan gosa maayaa jedhaniiti xiyyi warra maayaa summii xiyyatti godhanii diinaan dha'uu kan barsiisu uummata maayaati. Uummanni maayaa kuni warra Afran Qalloo kanarraayi. Maayaan gosti maayaan Ilubbaabor keessas ni jirti. Maayaa gosti jedhamtu. Bifa kana tolanii bifa kanallee ni tolan. Maqaa jiranii gaa alammayaa jedhanii. Alammayaa miti, haroo maayaati. Haroo maayaa. Haroo maayaati. Namni of beeku, namni wal beeku, namni waan ofii beeku alammayaa numa hin jenne kam. Inni kaan immoo maa silaa ciniinfatee hin dhallee maaluu jedhe rakkoon qabu. Kanaaf waan barbaadina waamu. Kennuunis Maayaani uummanni maayaa qissaa warra maayaa yookaan seenaa warra maayaa kan hin qoratamini. Uummanni amantii keessattis uummata jabaadha. Uummanni maayaa uummata jabaa, uummata agartee warra karaa lola karaa samiinii dhufu dura dhaabbachuudhaan xiyya summii obaasanii ittiin halaalatti ofirraa gaggeessuudhaan beekamu Afran Qalloo keessaa maayaa warra sana. Daawwattoota keenya kabajamoo, mee Mubaarak maayaa kanaatis asuma dhalatte mee waan jettu jedhiin namni asillee. Kan kee kana itti marii barbaachisa. Maaliif jennaani ilaa bakkumatti wal agarre. Atis fuulli kees nuun kennu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maaddaan haraashiidha inni reefu jenne akka kiyyatti maaddaa abbaa dhimmaa jechuudha. Maaddaa abbaa rakkinaa. Abbaa dhimmaa. Abbaa haajaa. Arra wanni dhaan na gammachiisu abbaan dhimmaa dabarsa eeggachuu dhabee kallattiin dhaqee fudhachuu isaati. Abbaan dhimmaa. Gaafa darasaan qaraatu fuutee isatti geessuufi. Akkan. Arrammoo anumatu ofii kiyyaa fudhataa jee gaafa inni dhufu. Kanaa isaan dhiira. Gaafa ofii isaatti fudhachuu dhufu baay'ee na gammachiisa. Maaliif darasaan sun yoo osoo deemuu du'e ergaan isan ga'u. Darasaan sun yoo osoo deemuu karatti ergaa san hambise inni agabaa ta'e hafaa jechuudha. Kanaaf ofuma kiyyaaniin dhaqee fudhadhaa jee inni dhaqee risaalaan abbaa dhimmaa gahee jira jechuudha. Karaa biraatiin maaddaa haraashii jechuun sun immoo maaddaa hojjetaa jechuudha. Haraashiin hojjetaadha, raawwataa bakkummaan fiqiin itti hojjetamus isa bira ture, darasticha bira miti. Bakka ilmiin deemee itti hojiitti hiikamu san. Warri waa'ee nagadaa warruma waa'ee bakka nagadaa dhaqee bakkuma nagadaatti ilmiin itti laquu qabdi. Akkas. Kanaaf ilmiin jette jettee irraa bahee jechuudha. Gaafaan ani fuudhee itti geessu jette jettee godhu san. Jedhanii irraa bahuu. Jedhan jedhanii irraa bahee ilmiin kallattiidhaan abbichatti dhaqee jira, abbaa hafeenis ka'ii dhaqii fudhuun ja'an. Daldalaadhaanis. Daldalaadhaanis. Qotee bulaadhaanis. Qotee bulaadhaanis. Warra ogeessaanis. Ogeessaanis. Warra mana yaalaatiinis. Amaanaan harkaa beektaa, amaanaa qeensaa beektaa, amaanaa dhukkubaa beektaa, amaanaa aafiyaa beektaa, maalummaa sammuu namaa beektaa yeroo wallaanuu kaat. Rifeensa kana tokko natti magarsuu hin danda'u karaa mareen irraa haata. Kanaaf wanti hanga ammaa kanaatu akkas jee abaluutu akkas jee yookiin immoo garee kana garee san jaanii itti dhamaan sun ni hafa tootaalii. Matumaa wachumatti badaa jechuudha. Abbaan fedhe maqaa sheekaa uffatee dhufee gowwoomsuu hin danda'u. Kanaaf abbaan dhimmaa inni hafes maaddaan haraashii kun ballatee bakka hundatti ani qaree isatti geessuudha inni yoo qaree hujummaa waan hafeqa. Kanaaf maal jetta warra dhiyaatiin Wallaggaan maal jetta? Kanaaf Dubbaaboriin maal jetta? Walloon maal jetta? Jimmaan maal jetta? Shawaadhaan maal jetta? Booranaan maal jetta? Muslima hundaanuu eeggattummaarraa Muslima hundaanuu eeggattummaarraa baha akka jara kanaatti jechuudha. Eeggattummaarraa bahaadha. Abbaatti taa'aa waan keessanitti. Abbaatti taa'aa waan keessanitti ofiin dhaqaa waraabbadhaa. Dhaqaatii ofii keessanii akka kanatti waraabbadhaa. Naa waraabaa jettanii eeggatu. Jarri fiqiin qaraani haaraatti indaganaa immoo isintu immoo hojjeta. Isin biratti dalagama ofii keessaniin kaa'aa dhaqaa waraabbadhaa. Wanti yaadni garaagaraa yookiin immoo hiikni garaagaraa kan wal dhabe wal maal jiru sunis achitti isinirraa bada hin jeeqamtanii kaa'aa ifii teessanii waraabbadhaa yoo namni isinif fidu sun ka'ee eeggattan sun dhufuu dhabe isinirraa cita jechuudha maddi. Dheebuun duuta yoo namni waraabe sun sii dhufuu dhabe yoo kanatti harkaa gad naqamees ni danda'ama namaa waan ta'eef garuu ofii keetii gaafa dhayite dhuygee waan isa boruutis waraabbattee dhufta akka kanatti kaa'aa hundi keessan waraabbadhaa maaddaan abbaa dhimmaa itti fufuu qaba akka kootti abbaa dhimmaa. Maaddaa abbaa dhimmaa maaddaa abbaa dhimmaa maaddaa abbaa dhimmaa maaddaa abbaa dhimmaatii waan jettu qabda. Kitti qoosaniif fiti. Dhaamsi guyyaa har'aan tanaa nuyi isirra dabarre malee xiqqoo nutti ulfaate jechuun darasummaa keessa turre darasaan ilmi ni qaraa qaraasisuuf qaraa. Akkan. Qaraasisuuf qaraa jechuun itti dalaguurraa waa damee takka malee itti dalaguu miti. Itti dalaguu miti guutuu itti dalaguutii miti. Ilmiin abbaan manaa abbaa manummaa hogguu qaree abbaa manummaa san hojiitti hiika. Haati manaa hoggaa qaraate haadha manummaati hojiitti hiiti. Haadha manaa taatee waa hedduu ilmi hogguu baratte hojiitti hiikuu dandeessi. Fakkeenyaaf abbaa manaatiif haadha manaa ta'uu, ilmaan isiitiif haadha ilmaanii haadha ta'uu, ollaa isiitiif ollittii ta'uu, obboleettii isiitiif obboleettii ta'uu, bakka namni tokko sheekni tokko daa'iin tokkollee dhaqqabuu hin dandeenye dhaqqabuu dandeessi. Fakkeenyaaf ilmiin islaamaa osoo haati muumintoota Aishaan jiraachuu baatte hawwan muumintoota osoo jiraachuu baatanii warri rasuulaa sallallahu alaihi wasallam osoo jiraachuu baatanii waan isaan nu himaa turan san nam tokkollee beekuu hin danda'u. Dhiirti itti geessee dhaga'uun itti geessee beekuun baay'ee ulfaataadha. Kanaaf ilmii keessatti adaraa yaa uummata keenya wanni isinii dhaabnu ilmiin ka darasaa qofaatii miti. Ilmiin islaamaa ta abbaan manaa qara'u, ta hoogganaan qara'u, ta hoogganamaan qara'u, ta dargaggeessi dargaggummaa qara'u, dargaggummaa isaa akkamittiin dabarsuu qabaa, shamarran shamarrummaa isii akkamittiin dabarsuu qabaa, akkamittiin bultii ijaarradhaa, akkamittiin ilmaan horadhaa, akkamittiin ilmaan biyya jijjiiru, ilmaan biyyaaf bu'aa qabu argamsiisuu danda'a. Waa hedduu jira as keessatti. Bar karaa banne bakka takka karaa banne waan Asumaan laatanii gurra qabachuun dhaqqabamu naanneeffannee qabanne nuti. Fakkeenya yoon isinii kaase, abbaa manaa maaltu barachuu dhoorke? Haadha manaa maaltu qara'uu dhoorke? Jechuun namaa agarsiisa kun faan. Bar ilmiin jecha tokko jira, yeroo hedduu ulamaan dubbatan, ballaan daawwitii yoo kenniteef sin galateeffatuu jedhan. Hin arku, hin arku muraayaa jechuu. Namni tokko ilmii yoo if hin beeyne, itti kennituus gatii siidhaa, qiimaa siidhaa beekuu hin danda'u. Kanaaf wanni jennu, haawwan keenya, abbootiin teenya, obboleeyyan keenya, naggaadeen, bulchiinsi, qotee bulaan, haakimni, shufeerri, raddaatiin, haakimni, gargaaraan, cufti namni hundi bakka jirutti ilmi islaamaa barachuu qaba. Akkatti salaatan, akkatti soomanan, akkatti abbaa manaa ta'anii haadha manaa bulchan, haadha manaa ta'anii akkatti bultii fi bulchan, akkatti ilmaan fi guddisan. Yoo ilmaan akkatti guddisan haati manaa hin beeyne, maaliif akka horatanis? Awwa, akkana kunu horuma sanuu maafiin horadhaa, akkamittiin horadhaa, eessarraa hin horadhaa, hogguun horadhe maaliin itti hojjedhaa, yoon barin maal faayidaan isaa? Kanaaf har'a nuti wanni barbaadu jirru, horii harkaan qabne, waan akkaataan horii horee akkitti horuu fi bakki irraa horuu fi hogguu horee wanni akki godhu nama horii harkaan qabne bira jira. Isa horii harkaa qabu bira akkitti horatan, eessarraa akka horatan, maaliif akka horatan, maal akkatti hojjetaniin bira hin jiru. Osoon horatin. Kanaaf wanni jennuun hawaasa keenyaan, wanni har'aan tana Sheekh Aadam Tuulaa, muftiin Oromiyaa, sheeni sheekotaa, wanni isaan har'aan tana akka fakkiitti hojjetan kun, boru majlisni shufeerotaa, majlisni naggaadotaa, majlisni daldaltoota jechuu kiyya, daldaltoota akkasumatti hundinuu namu akka isa fakkaatutti akka barachuu danda'u. Keessaa yeroo amma jiru kana keessatti, yeroo waa hunda Rabbiin laaffisee onlaayiniin barachuu dandeenya, biyya tana taa'anii biyya biraa barachuu dandeenya. Beeka, irra namni baadiyyaa jiru kun yeroo qonnaa irraa yeroo isaa mureeti qonnaaf duraanuu sa'a 3 bobbaanii haga sa'a 3 baratee as ga'e. Maaltu isa hoogganaa maaltu barachuu dhoorke? Poolisa maaltu barachuu dhoorke? Poolisni osoo barate akka malee nama hin dha'u, akka malee namarratti hin hojjetu. Abbaan mana osoo barate qawgus hin fuudhu, osoo baratee akka hin taane namarratti hin hojjetu. Kanaaf wanni nuti jennu, qaamni hawaasaa hundi, manguddoon osoo baratee jiraate waan hin taane namatti murteessu, abbaan seeraa osoo baratee jiraate waan hin taane namatti murteessu, poolisni osoo baratee jiraate waan hin taane namarratti hin hojjetu. Hayyee. Sa'aatiin keenya deemee. Ulamaa fi darasaadhaan bakkuma hundaa'u maaddaa. Jamaala fitatu. Ni murtan bakka kana. Kanaaf wanni isin hin jennu hawaasa keenya, wallaahi Rabbiin waa hunda mijeessee jira. Ni'maan eega namarraa deemtee malee hin beekamtu. Mana kee teessee online barachuu dandeesse. Maghribaa fi ishaa hedduu sa'a 12 maghriba irra galtee maghribaa ishaa hedduu barattee aalima taatee barsiisuu dandeesse. Kanaaf yeroo teessan fayyadamaa, yeroon teessan akka isin hin kunne. Keessaa'u warri magaalaa har'a waan warri gabareen baadiyyaa hubattisa warri magaalaa hubanne. Inumaa akkisa'u. Nama irraa barata. Ilmiin fardal kifaayaa miti, nama hundarratti fardal ayni. Yeroon barnoonni yeroon qabu, barnoonni iddoon qabu, barnoonni saalan qabu, barnoonni umriin qabu. Manguddoo taatee barachuu dandeessi, dargaggeessa taatee barachuu dandeessi, abbaa manaa taatee barachuu dandeessi, hoogganaa taatee barachuu dandeessi, hoogganamaa taatee barachuu dandeessi, poolisa taatee barachuu dandeessi. Ilmiin beekumsi akka isin hin dabarre adaraa adaraa isin hin jenna. Daawwattoota keenya kabajamoo, sagantaa baankaan qabatte. Tokkoon qaba, gabaabaadha. Ulamaadhaan wanti jechuu barbaaduuf, bakka fakkeenya kana bakka hundatti maaddaan abbaa dhimmaa, maaddaan haraashii kun akka banamuun ulamaa hundatti dhaammadha. Kan ba'aa kan dhiyaa darasaadhaanis namni ergaa itti geessuu deemtan isinirraa barachuun waan bahee isaati, waan cimaadha, bakka laadhaa fi dabareellee kennaaf hin jaan. Darasa dhageessan, ulama dhageessan. Nuuf kenne Rabbiin, alhamdulillah, alhamdulillah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.